yoo yaa shamaa kam jirtu nagaaf jaalloo waaqayyo bakka jirtu hundumaatti siniifaa baay'eetu jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota YouTube chaanalii boonsaa dusukutee viidiyoo irraa keenya keessatti waa'ee weellisaa dinqiisaa dabalaa waaxiqqoo isiniin jechuu barbaannaa ergaa ariifachiisaa isaaf ergameetu jira. Akkasumas dubartii budaara jedhanii namoonni reebanii ajjeesanii akkasumas odeeffannoo sirrii waa'ee ishee dubbatu tokko isinitti himnaa. Itti aansuudhaan macaafni qulqulluun waa'ee afuurota hammeenyaa yookaan waa'ee warra akka budaa jedhaman kanaa macaafni qulqulluun maal nu jedhaa? Maal irraa balanna? Yoo argine maal gochuu qabna? Wanti dhuu isiniif dhiyeessina. Dursa garuu odeeffannoo waa'ee jaartii kanaa waan qabatamaa tokko isiniif himnaa nu hordofaa. Naagatu mura sagantaa keenyatti waliin turanaaf hiriira keenya jaalalaati. Tarii YouTube chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan saabiskiraayibii gochuudhaan mallattoo bilbilaa banaa gochuus hin dagatanaa isiniin jenna. Amma gara dhimma keenyaatti cina. Warri ishee qabee isheeyyuu hin beekanii waraabessa isa isheen itti deemaa jirtuu fi isa lagaatu wal lole. Kana gidduutti jaartiin irraa kuftee yeroo kan hawaasni iyyaa waraabeyyii dhaga'anii itti birmatan yoo kana jaartiin deebitee olitti bu'uuf jettee yaalaatu jirtu qaqqaban jaartii yeroo isaan to'atan waraabessi jaartii dhiisee deemuu dide isa uleen ari'anii jaartii teessisan. Ammas deebi'eetuma jaartii fuudhee deemuuf waraabessi carraaqii hedduu gochaa ture. Jaartiin kun gaabii afur shunkurtii barbaree ashaboodaa kamaa. Dhadhaa buqqeedhaanii fi akkasumas waan biroo qabattee deemaa turte. Xilaa illee qabattee turte. Kana maraa ani ija kootiin hin arge. Afaan ishee irraas kanan dhaga'ee jira. Ergaa kana karaa keessaa nama yeroo jaartiin qabamte irraa eegalee waliin turetu qoode. Taatee raawwatame kana akka waan jibbaaf godhameetti namoonni dubbataa jiran jiru. Ana dabalatee namoota dhimma jaartii kanaa gara miidiyaatti fidan illee qeeqaa jiru. Dhugaan irratti waliif galuu qabnu tokko innis jaartiin kun ajjeefamuun hedduu kan nama gaddisiisu yoo ta'u sanuu afuuricha waliin ajjeefamte. Uummanni naannoo namoota afuura kanaan halkan gulufan keessa jiraatanii madaa guddaa qaba. Maatii namoota hedduu keessaa kan isaan raatisaniif ajjeesantu jiru. Namoonni akkasii mana namoota hedduuf warra gumaati. Kanaaf namni gocha fuulaa fuulaan akkasitti yeroo argatu hin iluuf. Garuu jaarsoliin naannoo dafanii qaqqabanii jaartii kana harka seeraatti dabarsanii kennuutu irra ture. Sana booda waan jiru mara karaa seera xumuruutiin nageenya isheef wabii ka'uu danda'u turan. Hundumaafuu qeeqa baay'isuun fuula dura taatee raawwatamu akkamiin ta'ee sana fuula dura hawaasa naannoo jidduutti maqaan jaartii kana akkam ture isa jedhu itti yaaduun gaariidha. Ajjeefamuun ishee garuu hedduu nama madeessa. Ergaa waamicha ariifachiisaa weellisaa dinqiisaa dabalatiif barreeffame. Adaraa biraan naaf ga'an jechuudhaan namni Zarihuun Jarmee jedhamu erga isa dabarfateera. Duraan dursee nagaaniif araarri waaqayyoo lafa jirtu hundumaatti siif haa baay'eetu jecha gara yaada kootti yeroon darbu dinqoo baay'een si jaalladhaati qaaliidhaa hamman hubadhee fi hamman beekurra dhaabbadhee waasin jechuun barbaada. Innis maaliidha yoo jettee sabaaf quuqamuun kee naannoo boonsaa ta'uu malee yeroo hedduu ijoollee biyyaaf qaalii ta'an maqaan isaanii yoon dhahuu baadhee hawaasni bal'aan kan quba qabudha. Akka itti isaan irbaata rasaasaaf laqana biyyoo ta'an dinqoo katti ganaa mucaa fiigdee hin quufnedha. Warri har'a keera dhaabbatanii leenca kosii wajjin jirra izoon sobaa hidhii sii xuuxan waa tokkomaas hin fayyadan siif hin godhan illee ijoolleen kaleessa dhiigni isaanii akka bishaaniitti dhangala'ee saroonni safara dhiiga isaanii dhugdee. Dadhabdee sanarraa waa baradhu. Adaraa kee warri har'a keessaa fi alaa siif dhiitan kun hundi isaanii fira kee miti. Gaafaati waa taatee ciniinqoonis immoo of jedhaniituma dhiisu malee waa tokko si gargaaruu hin danda'ani. Diinqoo koo mee al takka ofirra gadi taa'etii waa'ee saba keenyaa kana xiinxali. Gabaabumatti kanan siin jechuu barbaade sagalee kee kiilolee akkasiin bira ganamaa mi'aawaa akka dammaa kanaan kottootii gooftaa kee uumaa keessa siif dafqa dhiiga isaa dhangalaasee buusee lubbuu isaa dabarsiisiif laatee faarsaa godhii dhangalaasii maaloo dinqoo koo harka kee waaqayyoo gummaadhaan quba kee leenjisee sanaan mee kottuu waaqayyoo uumaa keef gitaara kee waccisiisii dinqoo koo hin sobuu hunduu yoo yesus ilma waaqayyoo qofaatee malee eenyumayyuu lubbuu isaa lubbuun namaaf hin geeddaruu kanaaf fuula kee gara jireenyaatti deebisii du'a irraa gara jireenya barabaraatti deebisii jechuudha. Obboleessa kee Zeddirraa
Draa warri dubbiftanii dhaggeeffattan birannaaf ga'a jechuudhaan ergaasaa dabarfateera. Bakka jirtutti ergumsii fi araarri Waaqayyoo siif haa baay'atu jechuudhaan akka armaan olii kanatti xalayaa kanaa isaaf ergeera. Egaan dhaggeeffattoota keenyaa kanaan dura weellisaa Dinqiisaa Dabalaa, kanaan dura Waldaa Kiristiyaanaa keessatti tajaajila amanaa akkasumas immoo kiiboordiidhaan waldaa keessatti dirqama isaa ba'aa kan ture yoo ta'u, gara booda kana garuu gara biyya lafaatti deebi'uudhaan sirbawwan garaagaraa istuudiyoo banachuudhaan sirba hojjechuudhaan beekamee jira. Akkasumas immoo ergeediyoo tiyaasii sirba dhuunfaa isaatii yuutuubii garaagaraa irratti gadhiisaa jira. Egaan nama kanaaf kiristiyaanonni hundumti keessan akka kadhattan ergaa keenya jaalalaa isiniif dabarsuu barbaannaa. Waaqayyo lafanni jiru hundumaatti isaa eegu, qalbii isaas Waaqayyo isaaf haa deebisu jenna. Sagaleen Waaqayyo waa'ee afurota hamootaa akka armaan gadii kanatti dubbata. Maatiyoos boqonnaa 12:28. Ani garuu afuura Waaqayyootiin afuurota hamootaa kanan baasuu erga ta'e mootummaan Waaqayyoo isin irratti dhufeera. Maatiyoos 12:45. Ergasii dhaqee afuurota torba isa irra kan hammaatan of duukaa hin fida. Isaanis manichatti galanii keessa hin taa'u. Jireenya namicha sanaa inni gara booddee isa duraa irra kan itti hammaatu ta'a. Kan dhaloota hamaa kanaas akkasuma hin ta'a jedhe. Maarqos 1:27. Isaan hundinuu naanii dinqifatanii maal wanti akkasii barsiisa haaraa aboof keessaa qabu? Inni afurota hammoota iyyuu in abbooma. Isaanis isaaf in abboomamuu jedhanii walitti dudubbatan. Maarqos 1:34. Yesus dhukkubsattoota baay'ee warra dhukkuba garaa garaatiin rakkachaa turan fayyisee afurota hammootas baay'ee baase. Afuuronni hamoonni isa waan beekaniif inni dubbachuu isaanii dhowwe. Maarqos 1:39. Inni dhaqee manneen sagadaa isaanii guutummaatti kutaa biyya Galiilaa keessa jiranitti lallabee afuurota hamootas namoota keessaa baase. Maarqos 1:15. Afuurota hamoota baasuufis aboo akka isaan qaban godhe. Lukaas 4:36. Kana irrattis isaan hundinuu naanii dinqifatanii maal dubbiin akkasii afuurota hamootas aboodhaa fi humnaan abboomaa isaanis in ba'uu waliin jedhan. Lukaas 7:21. Yeroo dhuma sanatti Yesuus namoota baay'ee dhukkuba isaaniitti dhahicha isaaniitti afuurota hamaattis fayyisee jaamota baay'eefis agartuu isaanii bane. Hojii ergamootaa 19:13. Yihudoonni warri asii fachii adeeman afuurota hamoota baasanis turan. Isaan immoo namoota afuurota hamoota qabanitti maqaa gooftaa Yesuus itti waamuu yaalanii afuurota sanaanis maqaa Yesuus isa Phaawulos lallabuutiin abboomamaa jedhaniin. 1 Qorintos 12:20. Waawu warri saba Waaqayyoo hin ta'in waan qalmaaf dhiyeessan afuurota hamootaaf dhiyeessu malee Waaqayyoof miti jechuu koo dhuti. Ani immoo akka isin afuurota hamootaa wajjin hirmaattota taatan hin barbaadu. 1 Qorintos 10:21. Xoofoo gooftaa keessaa akkasumas xoofoo afuurota hamootaa keessaa dhuguu hin dandeessan. Maaddii gooftaa irraa akkasumas maaddii afuurota hamootaa irraa hirmaachuu hin dandeessan. Galaatiyaa 4:3. Nuyi akkasuma afuuraan ijoollee yeroo turretti gurguddoota afuurota biyya lafaa kanaatiifis hojjettoota turre. Efesoon 6:12. Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo walqabna miti. Garuu humnoota aboo qabaniif gooftummaa qaban warra bantii waaqaa keessaa biyya lafaa isa dukkana keessa jiru kana seerratan macca afuurota hamminaa warra bantii waaqaa keessa jiraatanii wajjin wallaansoo walqabna. Qolaasiyaas 6:8. Namoonni tokko illee akka barsiisa kiristoositti utuu hin ta'in yaada mataa isaa keessaa ba'ee fi quyyumsa waan tokkoof keessaa hin qabneen isin hin harkisin. Akka barsiisa amala namaatti akka isa afuurota bantii waaqaa keessaa biyya lafaa kana irratti humna qabu jedhamanii sodaatamanitti isin hin booji'in. Kana hundumaattis of eeggadha.
tokkoffaa Ximootiyoos boqonnaa 4 tokko bara booddeetti namoonni tokko afuurota wallalchisoodhaa fi barsiisa afuurota hamootaa duukaa bu'anii amantii wangeela irraa akka garagalan afuurri qulqulluun keessaa baaseen dubbata. Hibroota boqonnaa 1:14 isaan kun hundumaa afuurota hojii warra fayyina argachuuf jiraniif hojjechuudhaaf ergaman miseere. Tokkoffaa Phexros boqonnaa 3:20 isaan afuurota namootaa warra duraa bara Nohiitti yeroo markabni tolfame yommuu Waaqayyoo obsaan isaaniif eeggachaa turetti isaaf hin abboomamin hafanidha. Markaba kanaan namoonni muraasii kana jechuun lubbuun 8 bishaan keessaa oolan.